Rabbiin kabaja sitti haa godhu boo. Kadiiri maqaan Kadiir si haa godhu bakka deemtu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Makiinaa tanaa olii gartee konkolaataa tanaa olii Rabbi si haa kennu. Mana Finfinnee keessa dhuunfattee gamoo bitatte Rabbi si haa godhu. Waan irra wal dhabde warra irra walii dabru aboo lubbuu siin jette ruuhee siin jette asii achi waan ni goonu jirtu wallahi si jaalatte wallahi si jaalatte waan ragaa baana Rabbi gadi walii baana aboo atillee kee sii jaalatu yaa ruuhi yaa qalbi yaa hayaati gartee warra waliin jedhu Rabbi sin haa godhu aboo warra waliin arri argu Rabbi sin haa godhu ilmaan yaa Rabbi nuu gahe warra je'ee Rabbitti galata galchu Rabbi sin haa godhu boo lakku lakkuun shamara isin haa kennu dhiira isin haa kennu ilmaan babbareeda amantiif yaadu biyyaaf yaadu hawaasaaf yaadu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu warra maatii gartee bultii jaarratees Rabbi isin haa tolchu isin duraan balleessin yaa hawaasa sooshaal miidiyaa waa isin dhaamman Kadiirii fi Naafiin walitti dallanan malee addaa hin deemna jara keenya kunoo waliin jiran bitaa fi mirga wal bira taa'u jiran nu jala jiranii amrii nuti Rabbiin nu gubbaa jira nu jalatti bulanii nu dhaggeeffatanii caffee dhaggeeffatanii Abuu Yahya dhaggeeffatanii Rabbiin kabaja sitti haa godhu boo Kadiiri maqaan Kadiir si haa godhu bakka deemtu Rabbi subhaanahu wa ta'ala makiinaa tanaa olii gartee konkolaataa tanaa olii Rabbi si haa kennu mana Finfinnee keessa dhuunfattee gamoo bitatte Rabbi si haa godhu waan irra wal dhabde warra irra walii dabru aboo lubbuu siin jette ruuhee siin jette asii achi waan ni goonu jirtu wallahi si jaalatte wallahi si jaalatte waan ragaa baana Rabbi gadi walii baana aboo atillee kee sii jaalatu yaa ruuhi yaa qalbi yaa hayaati gartee warra waliin jedhu Rabbi sin haa godhu aboo warra waliin arri argu Rabbi sin haa godhu ilmaan yaa Rabbi nuu gahe warra je'ee Rabbitti galata galchu Rabbi isin haa godhu boo lakku lakkuun shamara isin haa kennu dhiira isin haa kennu ilmaan babbareeda amantiif yaadu biyyaaf yaadu hawaasaaf yaadu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa godhu warra maatii gartee bultii jaarratees Rabbi isin haa tolchu isin duraan balleessin yaa hawaasa sooshaal miidiyaa waa isin dhaamman Kadiirii fi Naafiin walitti dallanan malee addaa hin deemna jara keenya kunoo waliin jiran bitaa fi mirga wal bira taa'u jiran nu jala jiranii amrii nuti Rabbiin nu gubbaa jira nu jalatti bulanii nu dhaggeeffatanii caffee dhaggeeffatanii Abuu Yahya dhaggeeffatanii. Sheer sheer godhaatii Nasrii biraan illee naa gahaa Oromoo isinis dhaggeeffadhaa. Hadha boohuu dhuftee naan hin jedhina. Gammachuun na boossises nama na jaallatu qaba jechuu kootu na boossise. Maal jechuu dandeessan suuraa kana. Kunillee Zaaraa Entertainmentiidha. Kun Nasrii Aanoleedha. Kunooti. Innaa Nasriin hadhaa baay'ee si jaalladha si kabaja. Namni nama hin galateeffannee namaa miti. Abdussee wajjin atuun tapha taphadhu. Abdusseen na darbatee na baasee Nasriin natti ergate. Nasriin natti ergate. Taphallee naan ergine obboleettii koo jirtaa fatuu koo abshirii si cinaan jira leencuma kana gaaf tokko sirra gadhiisaa naa mijaa'uu didee taphatu walirra bu'e jedhee na boossise. Maaliif boossee hin jedhina. Maaliif boossee jettanii kolfuus hin dandeessan. Ergaa qaba kun. Nasrii jechuun ijoolleen na bira jiranuu leenca walitti darbataa deemu. Sarpiraayiz wal godhaa deemanii wal gammachiisaa deemanii wal cinaa dhaabbatanii gastiirra wal seensisanii ana nan seensisan. Garuu isaan taphadhu situ taphachuu qaba. Tapha guddaa beellama qabne Oromoo si cinaa dhaabbachuu qabdi fatuu. Ati nama dagatamu miti. Atuu isaan naan hin jedhin Nasriin Dubaay taa'ee si cinaa jirraa si taphachiisna anatu akka si taphachiisan namni si taphachiisu godha jedhee maaliif boossaa yoo naan jettanii. Leencaaf boossee naan jettu. Giiftiidhaaf boossee naan hin jedhina. Nasrii koo galatoomi. Oromoon silaa ana na taphachiisuu qabdi. Rakkoon qabu. Leenci homaa miti. Hanga har'aa leencaan hin jiraanne nuti. Garuu Oromoo ani waa hedduu dubbachuun barbaadu. Namni na bira jiru takka sarpiraayisatu nan godhin. Ijoolleen soddaallee na tuffatan. Ati Oromoon maaliif si cinaan dhaabbannee naan jedhan. Ragaadhaa isiniif hin fida laayivii irratti. Inna Nasriin akkan jechuunsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Tokkummaa Tube HM jala jirtu, baga jiraattan, baga nagaadhaan gara chaanaalii Tokkummaa Tube HM'tti dhuftan. Namoonni chaanaal kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalaman affeerraa keenya yeroo hundumaati. Kanneen maatii naa taatanii jirtan guddaa galatoomaa, ulfaadhaa. Akkasumallee kanneen keessaan tokkee gidduu kana eessa baddee, maal taatee baddee jettanii na gaafataa jirtan, hin badne, hinuman jira. Jiruudhuma biyya ormaatu na balleesse malee an nagaa fayyaa kooti. Obboleewwan koo qaqqaalii, hedduu hedduu galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Akkasuma keessa keessanii immoo kan of gaafattanii, tokkeen eessa badde laataa, maal taateetii kan jettanii otoo dhuftanii nan gaafatin haftanillee, ani kunoo isinii dhufee hin jira. Hedduu galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Egaa akkuma suuraa kanarratti argaa jirtan, guyyaa kaleessaa dheengaddaa kanarraa eegalee jechuudha, waa'ee Kadirii fi Naafiitii kan akkasuma kanaadha faaxeeti jechuudha kan dubbatamaa jiru. Waan inni irraa yookaan immoo taazzabee yookaan immoo wanti tokko natti dhagahame jechuudha. Gidduu namaa warraaf abbaa manaa kana dafanii seenuun in ulfaata jechuudha. Maaliif, yoo hadha wal lolanii jiranis warraa abbaa manaa waan ta'aniif boruu walitti deebi'uu danda'u jechuudha. Hadha immoo sardamanii isa jarri wal lolan, isa jarri immoo yookaan adda bahan kana dafanii irratti dubbachuu yookaan haasa'uun nama rakkisa jechuudha. Booddee waan dubbatan sana irraa deebanii ofitti gaabboon jira waan ta'eef duuba. Kanaafiyyuu dafanii gidduu warraa fi abbaa manaatti seenanii waa dubbachuun hin ulfaata jechuudha. Alhamdulillah, baga walitti deebi'anii, baga nagaa walitti deebitanii. Ammallee hamtuun gidduu keessanii hin seeninii, jibbaan gidduu keessanii fuudhamu, jaalalli gidduu keessan kaa'amu. Akkasuma immoo shamarran gidduu warraa fi abbaa manaa seenanii bultii namaa balleessuudhaaf yaadan illee, dhugaa dubbachuuf rabbiin isin haa qajeelchu. Kanarraa kan hafe, ijoolleen biyya ormaarraa gara biyyaa galaa jirtanu jechuudha. Of eeggannoo guddaa godhaa jechuudha. Maaliif jennaan, yeroo ammaa yeroo waa hedduun baay'ee qaala'insa ta'ee jira. Yoo maal jennu hin beekne, mana namaa kana keessatti anarraa maal eegama, anarraa maaltu godhamuun eegama jettanii hin yaaddan. Akkasiin isiniin jala, obboleewwan kiyyaa, gidduu warraa fi abbaa manaa dafanii seenuun hin gaarii miti. Baga walitti deebitanii, kanaan boodallee rabbiin gidduu keessanii hamtuu hin seensisini, Kadiriimnaa fi isiniin jedha. Akkasuma haadha faatee immoo dhiifama gaafachuu qabdi akka yaada konkootiitti jechuudha. Maaliif jennaan, akka dubbataa jirutti baay'ee dogongortee jirti. Akka jiraatellee, yoo dogongortee jiraattellee of sirreessuu qabda. Ijoolleen biyya ormaa mana namaa dalagatanii galaa jiran kun akkuma kan keessan duraaniiti jechuudha. Kanaafuyyuu hojii ofii seeraan kabajaan, ijoollee biyya ofii waan ta'eef, namnis immoo gaafa mana namaa dhaqxan maal jennu yoo hin beekne mana namaa hin dhaqinaa isiniin jedha. Waan dhaggeeffatanii guddaa galatoomaa, turtii gaarii isiniin jedha, ulfaadha.